Namni silaa nyaataa dhugaatitti haajamuurra amantitti irra haajamutti irra jabduudhaan ni beeytanii sila. Amma immoo nuti amantitti haajamuurra nyaataa dhugaatitti irra haajamna. Yoo ofuma barcaa takka dhabne arra maaliin hin barcaa fudhaan yaada birooti. Yoo ammoo amantiin irrattee hoo bakki tun maaliif irrattee tana maaliif dhabne hoo. Nama hedduu wajjin baatee yookaan bakkuma feetee dhaqu yoo feete bakka takka yaamamtee dhayxa. Yoo dhayxe hundin salaatu manni guutuun ati si qofaa salaata hogguu sodaattu tan Rabbiin uumeef san dhiisanii ta'anii ati waan Rabbiin uumeef san dalayde wanni irraa hin qaanfattu. Hoggaa aakhiraan isaa gaffaadha fuuldura isaa kana hedduu sodaata. Amma kasha booda duuta odoo siin jedhanii tanni ni daadheettee fiidu ni qabda jennaan na bira hin jirtu jeesiin sun. Dalagadheetumaan qabaa yaa waan sa hundaa'u. Amma namni hoggaa du'aa kee odoo aduun asii ol deebite hundi ni amana jan guyyaa san gaafa aduun asii ol deebi'u teessuu jira karaatti dhiitu kana. Dheefaa isa malee hin jirre nama kana ifirra dalaynee sammuu teenya irratti ilma namaa kaanillee imaana kana gonfatee akka fuulduree isaa saniin kasaarre yoo goone wayya jaanii ulamaa'ii aalamarra jirtu ta ibaadaa Rabbii qulqulleessitu wanni ummata kanatti iyyisiisu tana malee qoonni biroo takka illee hin jiru. Qawwil insaana min da'af. Ilma namaa jabeenya irraa laafina irraa gara jabeenyaatti akka hiikuuf. Wallaala irraa gara waa beekuutti akka hiikuuf. Waya'amanu min إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، موضوعنا اليوم: أمة الإسلام، حاجة الأمة إلى من يقود إلى الخير. Haajaan ummata bal'aa taa'u kanaa gara nama isaan kheyritti yaamuu yookaan kheyritti isaan harkisuutti haajamanii waan jiru yaadachiifne. Ummanni bal'aan ta'u kun hundummaanuu nama kheyritti isaan harkisutti haajamoodha bakka jirutti namayyuu. Yoo san hin jiraatin jiruun jiruun jaamtu. Ibaadallah. أن الإنسان وإن بلغ من العلم ما بلغ لا يستطيع أن يعيش بغير دين، بغير إيمان. Namni taa'u kun ilma namaa wanni jaamaa kun beekumsarraa waan biroorraa waan fedhellee haa beeku. Wahuma silaa namni ni beekaa asii ol tanafaa namni waattiin haajamuu ilmi asii olii tanafaa jedhan hundallee haa beeku. لا يستطيع hin danda'u أن يعيش بغير دين. Diiniin malee jiraachuun numan danda'amu, yoo jiraatellee jiruu hayawaanaa jiraata malee. Iimaanaan maleedha jiraachuun numan danda'amu بغير صلة الله hiriiroo Rabbii isaa si argamsiise kanaa wajjin yoo taate malee. وبوحي من السماء beeksisa Nabi Muhammad samii irraa godhame quraana isaa kanaa yoo taate malee yoo jiraatellee jiruu faayidaan jiraatu. Akka namni yaadutti immoo jiruun yoo diin qabaachuu baattee jiruma jee fudhata namni. Ammoo hin hayyamamu jaa kitaabni. Yoo jiraatellee jiruu beeyladaati malee jiruu khalqii Rabbiin asirratti waan uummatee fi lafa kaa'e san hin jiraatu. إن الدين diin kun هو سر الوجود. Inni hiccitii takka ta argamtuu taate faaya jiruudhaati. وروح العالم amma ruuhii aalama guutuudhaati. Maaliif jennaan quraanni Nabi Muhammad kan ergame aalama guutuudhatti ergame. Kanaafuu quraana jechuun yoo ruuhuma isa keessa jirtu kana jenne akkasuma haqiiqaa irraan fagaanne. روح العالم wanni juufuu ruuhii aalamaati kitaabni kun. Wahiya shay'un laysa mafruudan ala al-insaani min khaariji. Ammoo waan takka tanuma akkumatti alaa namarratti dirqama godhamtuu miti. Tan namni ifuma akkuma dirqama sirra darbatuu miti. Bal huwa naabi'un min fixiratii. Fixiraa dhaloota kee yookaan uumaa tee sanirraa as madditi wanni amantii jaan kun. Allatii faxarahu Allahu alayhaa. Tan Rabbiin irra si uume, amantii Rabbiin irra si uume sanirraa waan as maddu takka. Nam meeqaatamiitu silaa islaaminaa fedhee isii didee waan birootti jijjiirame. Namni ati beeytu ka islaaminaan bira shalliidhaa ka amantii isaa amantitti hin beeyne waa hangan qabu. Namni sun wanni inni ta'e fixiraa isaa sanitti hin fayyadamne jechuun. Namni amantii hoggaa jabeeyfatee irra sossoo'e uumaa Rabbiin irra uume. Amantii Islaamaa malee tan namni hoggaa dhalatu irra dhalatu numan jiru taan hundaa'u kophiidhaa irra jijjiiran. Teenya jijjiiree ni jijjiiran. Hundi ni jijjiiramti malee tan akkuma dhalatanitti akkasuma kan wani namarraa hiikan hin jirre qabrii seenan Islaaminaa malee hin jirtu. Kanaafuu isii sanirraa madditii jadiin kana akkanatti hubattee jiruun tiyya amantii yeroo gabaabduu tana jiruu hanga xiqqaa jiraadhu jecha Rabbii kiyyaan dhabaa jettee qalbii tee tanarraa iimaana if maddisiiftee odoo akkuma alaa waan takka bakka birootii sirra kaayamu odoo hin ta'in namni sii bitee fidu odoo hin ta'in amantii tana sii wali cocoree wali qabee sii fidu odoo hin ta'in waa hangana kenni siif kenninaa odoo hin ta'in yoo waa hangana salaatte diliin hangana sirraa buutii amma amantii taan keessa yoo laa deebitee ilaalte waan akkanaa argama. Akkam taanaa jedhanii gaafatan kitaaba tokkoon dubbiseen waan kana hogguunii fi 1000 salaata jaan salaata akkasii san jechuu gaa kuma salaata isaanii san akkasii waa hanga san gaggeessanii irra sii kutaadha. Amma tun akkuma alaa dhufte malee waan daliilaan samaawiyyaa Rabbiin hogguu quraana Muhammad irra buusu Jibriiliin waayina Muhammad godhee gabbuuse. Ammoo wanni gabbuuse tun hundinuu irra laafaa diinirraa diin keenya kana. Kan ulfaanne diin Islaamaa kana. Amma kaasiin duraa jajjaba ture amantiin. Muusaan alayhi salaamii hedduu tattaaffii godhee Nabi Muhammad hanga rakaan lama deebisuun ga'e uummata keenyaaf beekaa lallaafaa. Kan keenyi jajjabaan sunuu kan nu azzabe nama nafirraa deebisu odoo ju'uunuu diin kana laafaadhaan innaa salaata isaallee laafaan akka dhufu godhe. Kana amantiirraa amantii gama boodaati je nabiyyiin nuti dhalootaan ammoo jannata seenuun nu dura je. Yoom waan isaan warri dabre dalage laaltee waan nu dalaynu taate jannanni nuti kuma waan bilaashi seennuti. Ummata Muhammad jechuun carraa jechuun carraa kan nama arkateeti. Ummata asiin duraatii fi ummata Muhammad ta'uun khayrul ummaa irra caalaa ummataati dachuma tanarraa. Arra namni asirra jiru kun ka isa dide malee caaloo ummataa san arkatanii jiran. Caalma san arkatanii jiran. Amantii laafintiidhaan suuta waraabbatu tan san arkatanii jiran. Ta ammas fattaqullaa mastaxaatum hanguma dandeessaniin sodaatiyya hordofaa jettu. Akka irra jabaa keessanii yoo taatan malee jannatan arkatanii nuun hin jenne. Sila akka nama akkaan imaana qabu yoo taatan malee jannatan arkattan jee sila ta biroo keessa buuneewu. Kan akkasiin nun godhini hanguma dandeessaniin dilumarraa if eegaa malee. Namayyuu silattuu hangasuma waa murattanii jannanni silattuu sadarkaa meeqa qabaa warri an gadiin tunuu naaf taatii afaan gadii kanaa xaawwadhullee jechuun keessa jirtu. Hanga san godhattanii numa harkattanii jee lafa kaaye. Kaan ammoo ka wayyeessee akka urjiidhaatti mana fooqii samii keessa laalan san akka ji'aatti ol laalan san nama ati namaan teenye duniyaa keessatti hogguu laaltu nama sanfaat dalagaa isaa khaalisa godhee rabbii jecha qulqulleessee kennaa isaa rabbii jecha qulqulleessee diin kana jiruu tiyya je'ee jiruu isaa godhatee yoon diin dhabe jiruu dhabuurra naa wayya je'ee if kennee firdowsii akka ji'aa sanitti fooqii isaa laalan. Nama sanati immoo duniyaa keessatti qabeenyaan beekumsaan waa hundaan irraa ifii gad jechaan laalaa turte nama san. Deebitee guyyaa san gama jalaa kana achitti ol to'attaa jechuun achitti ol laaltaa jechuun silaa dhaqee laalee hoo dhiiroo bakkuma isaan jiran san jettee hanga hawwitu takkatti akkuma addunyaa keessaa irra guddoo magaalaa galuu barbaaddu san harkaa siin gahin malee jannanni fakkeenyi akkanuma bakka guddoo qaba. Kana akkanumaa wajjin akka nama waan sallaffa'u osoo hin ta'in hanguma dandeessu mee na sodaadhu je. Namayyuu hanguma tabaroosaa. Ka tabaroon isaa xiqqaattees kennaan isaa gaduma tana. Ka laffaatiin isaa guddattees waan wayyaa arkata jechuudhaan kan kenname ummata islaam. Wal-insaan izaa faqada diina, ilmi namaa kun yoggaa diin isaa kana dhabe, maqaaf ammoo amma muumma jeetuma diin keessa jiraata. Iimaana isaa kana gizee dhabe akka nama lubbuu isaa faqada nafsahu lubbuu isaa dhabeeti jen. Amma lubbuun dhabee ta'a. Amma namni odoo ibaadaa irra hin buufne guyyaa aduun tun ittuma bariitee itti dhiitu. Haqa Rabbiin isa uumeef Khaaliqa samii dachii uumee isa argamsiise kana wallaalee amantii isaallee akka isin itti eeyju wallaalee maquma qofa walirra guurratee ka taa'u kun akkuma nama lubbuu isaa dhabeeti jaa kitaabni inni itti murteessu. Akka nama aslii isaa bakkaa if dhabee namni yoo aslii hin qabaanne if jibbaa beeka. Amma aslii qabaachuun kee kun bu'uura bakka irraa kaate akaakuu abaaboo irraa dhufuun kee kun waan si gammachiisu irraa bar. Yoo bakka dhabe namni hedduu if hin fedhu. Nama isaatii kan fedhu hin qabu inni. Ammas akkasumatti wa faqada amsa'u kaleessaa nama dhabe jenna. Haaluma guyyaa kaleessan. Wa faqada gadahu guyyaa boruutiis. Wa man laa amsa lahu namni kaleensaa isaaf hin jirre guyyaan kalee kan jennu sun walaa gada lahu borullee hin qabu guyyaa boruu ka dhufuu taa'ullee. Guyyaa kalee hoggaa jan kheyrii waan kuchiifte yaadadhu gaa. Ammoo boru arkachuudhaaf guyyaa arraa kana dalaguu si barbaachisa. Guyyaa arraa kheyrii dalaynaan hogguun taan guyyaa boruu kheyrii dabarta. Yoommoo arraan tana kalee dhabdee jiraatte guyyaa arraatii dhabdeetuma jirtaati. Keyfa ya'iish akkami jiraatee jetta duuba ilmi namaa akkanaa wajjin. Guyyaa isarra deemaa jira inni immoo irraa bu'aa buusaa hin jiru. Wal-insaan bighayri diin. Ilmi namaa amantii tanaan maletti wa iimaanun ashbahu bissaaraa jenna. Iimaanaan maletti diin kanaan maletti akka waan takka ta halkan dukkana halkanii keessa deemtuuti jan islaaminaa fahamuun malee yoo akkanumatti deeme. Dukkana keessa sii deemu yookaan waan takka ta dukkana keessa jirtu bighayri misbaa ifaa qabaachuudhaan maletti sii dukkana keessa fiigu. Lafa dhoqaati diriirtu jettee waan biroo seenta. Lafa diriirtu dhooqa jettee cabxa lafuma diriirtuu tanarratti. Namni islaaminnaa amantii fi tana hubatuudhaan maletti namni akkanumatti deemu. Kanoo maqaa qofa gonfateetuma akka deemu kan nama dukkana keessa caccabaa bakka diriirtu kufaa bakka dhooqaa diriirtu jee irra jatee buqqa'aa akka nama sossoo'uuti. Wassaa'iru fi tii saaraa akka nama lafa saaraa achi ilaaltu gaaran garre lafa diriirtu bakka tanaan bakka tana bahanii hin beeyin akka nama san keessa deemu jiruuti. Amma namni hogguunii fi dida waali warri dhaqanii beekaa nama kalee deemanii harkan jedhan ijumaatu hin garre malee akkama jedhanii beekan harkanii gaa'e. Dhugaa gaarri jiru gaaruma si fakkaatti laftummaan bal'oon tun akkana deemtus karaa kamiin ganda bahanii hin beeytu. Namni amantiin malee duniyaa tana keessa jiraatu kan nama saaraa keessa geessanii haruma biyyatti hin ba'u wallaalee. Bakkuma namni jirutti hin ba'u wallaalee. Bighayri daliil daliilaan malee namni deemu duniyaa tana keessa. Wanni kun ni jirti kan na halaali haraamii kan addan baafanne namni deemu kan nama dirree keessa dhameessani jaa. Ati kana keessaa isa jirti. Waraakibil bahar al-muhiit Baharul Muhiit bahara kaan illee mii bahara guddaa san yaabbattee ati. Kan xayyaarri jidduun deemne san kan irraa maqee biyya taan qubachaa deemuu jira xayyaara irraa. Warri joogiraafii qaraatanii beeytan isiniif beekaa'u kana. Baharul Muhiit san kan silaa irra ajjachuu hin dandeenye san irra deemanii namni keessatti waan nu mudatu hin beeynu jee karaa biroo irraa shirjuu kana akka nama yaabbatee isan irra karaa deemu wallaaleeti. Eenyu nama amantii isaa keessa gadi hin hubanne akkanumatti islaaminaa keessa taa'u. Tarshuduhu walaa najma yahdiihi kan waan isa qaceelchaa isaa wajjin jirre urjiin kaabaalleen ta isa barsiiftu kan hin jirre urjii kaabaa jennee jirtimma. Tan bakka feete dhayxu urjiin sun karaa yoo gamanaan jiraate bakka kaabaan itti argamtu isuma saniin beekuu dandeessi. Rabbiin urjii takka sami bareechuun uumne taan ammoo akka lafa saharaa keessa gizee dhayxan ittiin galtaniif ije. An gizee karaan nuti itti gallu karaan biyya teenyaa kaaba jira moo kibba jira achumarra dhaabbateen namtichi waan irraa fudhatu samarraa fudhata. Urjiin sun bakka feete dhayxus gizee hunda akkasuma teessi hin jijjiiramtu. Achirraa karaatti argamtu urjuma tanarraa beektee ittiin galtaa jechuu waan kana. Kan sanilleen arkanne ka nama dirree keessa dhama'eetiyya. Lihaazaa tunaadil mukhlisuun. Tanaafi ulamaa'in Rabbi min alulamaa warreen ibaadaa Rabbiif qulqulleeysan wanni ummata isaaniitti iyyaniif tanaaf. Wal mufakkiriina warreen waa gallallaalanii dubbiin isaanii galtelleen. Waan ja'an tana itti gallaaluu gaarii kuma dhaga'anii dhiisuu odoo hin tahin odoo xiqqoo fakkaranii sammuu fi tana dalaysiisanii gaarii. Wahuma dhageessu tanaa itti gallaaltee haqiiqaa siidhaa tana. Dillimma falaasifaa. Saayintistii jettanii isin waa hedduu jettan kun bar itti jarrabee mataa itti dhukkubseetuma as baase malee akkanumatti taa'ee yaada tokko burqisiisuu hin dandeenye bar. Itti mataa filachuu wallaaleetii bar. Afaan wallaaleetii karaa ittiin deemu wallaalee itti taa'abee huccuu itti miicachuu wallaalee saayintistii ta'e bar kanummaan jiru kun tanumaa hubattanii takkaa dura. Namtichi fiiziksii kaa'ee gaaf tokko waan takka kanaas akkumaan dubbisetti hin dubbiseen. Odoo deemuutu mucaan qaallittiin deemtuun iyyite jee fiiziksii ni beektan kan isinii beeka. Ogguu iyyite mucaa sossobdee qabuu dadhabde haati sossobdee irraa dhorkuu dadhabde. Oggaa kana mucaan kun humaan taane itti dhiisii jee mucaa kana. Waan hin tee naa hime mucaan kuni. Mucaan kun humaan taane itti dhiisii jeen baga iyye waan hin antee naa hime jeen. Waan antee jechuun ani kun maraataadhaa jechuudha hime. Gandi immoo maraata naan hin jenne beekumsaan an qabu jedhanii na dhiisanii. Ammoo inni mucaan akkan an maraataa ta'e naa ibse je. Wannin kana jiru fakkeenya kana namni waan takka ta'amu malee itti ba'uu hin danda'u. Rabbuma kanaa'uu sammuu tanaan kararanii dandeettii rabbii tana laalanii namni dachee keessa deemee waa laalu faan ni gorfamtanii dachii keessa deemaa jaaban rabbiin. Dandeettii yogguu lafa keessa deemtan naa quudhuu dandeessan jaa. Namni bakkumatti dhalate jiraatu bar gorsan qabu bar hin danda'u bar. Hogguu lafa tan hunda keessa deemte waan adda addaa garte dandeettii rabbii kana hubatta. Kanaafuu sammuu tee tanaan namni amanii maleedha dhugaa saniin amantaa jechuu dandeettii rabbii tana hubatte. Kanaafi ulamaa'ii warri mufakkirtootaalleen aalama garbii keessatti illee bidaruuratin isti'aadatun dowriddiin kanaaf lallabanii lubbuu ilma namaa kanarra dirqama rabbii kana hubatanii jala deemuun je'anii itti lallaban. Kan hubatanillee hubachiisuun dirqama yanii wanni ijaniif tanaaf. Shoora duniyaa kana diin kana jiruu tana keessatti sammuu namaarra taphachuun dirqama ta'a. Maaliif jennaan waan hanga fee turtuus harka isa kanaa galuu irraa hafin sinuma hin jirreef. Silaa namni hafe har'a teekinooloojiin guddatte jedhanii ta umrii nama dheeressituu jira alama keessaa as fidame. Mee namaa tokko waa dalaga jedhanii waan umrii nama dheeressaa jedhanii takka as kenna. Ajala xiqqaas numa guura guddaas numa guura. Akkatti godhe bakkuma inni itti godheef sani kuta malee tokko boodaas hin aanu rabbiin jiru kana. Kanaafi eegan baane maalii eega harkaan baane eega goonni dheefaa isa malee hin jirre nama kana ifirra dalaynee sammuu teenya irratti ilma namaa kanallee imaana kana gonfatee akka fuulduree isaa saniin kasaarre yoo goone wayya jaanii wanni nama ulamaa'ii aalamarra jirtu ta ibaadaa rabbii qulqulleessitu wanni ummata kanatti iyyisiisu tana malee qoonni biroo takkalleen hin jiru. Hattaa yuqawwil insaana min da'af. Ilma namaa jabeenya irraa laafina irraa gara jabeenyaatti akka hiikuuf. Wallaala irraa gara waa beekuutti akka hiikuuf. Waya'amanu min khawfin waan sodaatan irraa gara if amanuutti akka hiikuuf. Amma namni yoggaa aakhiraan isaa gaffaadha fuuldura isaa kana hedduu sodaata. Ammoo yoggaanii fi waa hunda qulqulleessee laffee rabbii kana kitaaba kana itti dalagee hojiidhaan mul'isee waa hunda waan ati odoo boruu duute yanii maal idaattaa yennaan waan idaadhu hin qabu jennami tokko warra dabrerra. Amma kasha booda duute odoo siin jedhanii tanniin idaadheettee fiiddu ni qabda yennaan na bira hin jirtu jeesiin sun. Maaliif jennaan dalagadheetumaan qabaa yaa waan sa hundaa'u. Amma namni hoggaa du'aa kee odoo aduun asii ol deebite hundi ni amana jan guyyaa san gaafa aduun asii ol deebi'u teessuu jira karaa itti dhiitu kanaan. Hundi karaa amantii oriya gaafa san. Kan namni amansiifne hujummaan ariiti karaa amantii kanaati. Maaltu isa ariyaa jennaan karaan itti baanu hin jirtu hoggus harka jechuu eega dubbiin qiyaamaattaa beeka hoggaa aduun asii ol deebite. Kanaaf waan silaa amma si dhuftee dalaydu san asiin dura laffaatu san yooniif oduma akkan nagayaan jirtuu dalayde hooyidhaa bar. Akka sodaa waan akhiraa iddoo sodaattu san akkan sodaanne ta'uudhaaf yoo laffaate hooyidha. Wayaatadii min hiiraa dhamaasuu tanarraa akka qaceeltuudhaaf jecha. Ammas wayastaqirru kazik jettee teessuun min ixxiraab. Akkanuma namni si hoggodhaa ooluu ta'e namni ajjannoo qabaachuu gaarii. Amantii teegizii harkaa qabdu irra ragga'uu qabaachuu gaarii. Odoo namni lafa tana keessaa si malee ka ibaadaa godhu dhabamelleedha. Imaltuu nama hedduu wajjin baatee yookaan bakkuma feetee dhaqu yoo feete bakka takka yaamamtee dhayxa. Yoo dhayxe hundin salaatu manni guutuun ati si qofaa salaata hogguu san akkam taata. Yaruma sanuu jalaa ixxiraabarraa wanni amantiin si kennitu nauma sanuu dhaabbattee geggeessuu qabdaadha. Ibaadaa tanallee ifi geggeessitee isaan illee akka geggeessan godhuu qabdaadha. Wannummaa irraa sodaattu tan rabbiin uumeef san dhiisanii ta'anii ati waan rabbiin uumeef san dalayde wanni irraa if qaanfattu kamiidha. Gaaf tokko sheeyni tokko odoon deemuu doonii safiinaa Ameerikaa odoo deemu jirru. Warra amantii biraa laalee jecha keessatti waan biroo gaggeessuu eegalanii jee safiinuma baara keessaan deemnu kanarratti. Yoggaa san onneen na butte je duuba. As deebi'eetiin jummaadha guyyaanii kan naafi nam tokko malee namni hin jirre ol ka'ee khutbaa qaree je safiinaa irratti. Safiinaa irra khutbaa qareetiin khutbaan salaachise jechira dhaabbadhe. Atoo kanuma saahiba keefaa kan wajjin dalaydan bakka takka dhaqu jecha salaata isaanuun salaatanii arra dhiisif irraa dhiisullee jettee haa dhiiftu faa yoo jiraate. Mee kam jechuudha mee gallaali. Amantiin tun dhugumaan nu seentee jirti moo? Bar wannummaan silaa kitaabni amantiin dhufteef istiqraara qabaachuufi bar. Namni saabit ta'uudhaa bar waan takka irra ragga'ee isii san irra kutuu danda'uudhaa bar. Kan namni silaaffisiisuu hin dandeenye odoo dachiin tun wali garagaltelleedha. Silaaffisiisuu hin dandeenye rabbii kee arkachuu danda'uudhaa bar. Imaanni kee yoo akkas sii ta'e akkana bakka dhabdee fi fiigaa ooluu tanarraa yoo nii fi amantii tanarratti zig jechuu dandeesse ati waa milkooytee hoggaasan. Yoo ammoo nami laaffisee laaffifte gandaa ibaadan mirqaane yoo mirqaante ibaadaan deemtu ati. Gandaatu ibaadaa laaffiseef yoo laaffifte waa ibaadaan deemtu ati. Ibaadaan mataa keetiif malee namni barra haadha abbaan keetuu wayii si hojii qabanii. Namayyuu booda yaa wayii lanaa bar booda bar yaa lubbuu teenyaa malee yaa nafsuu malee hin jirtuu bar. Kanaafuu wanni ati irra raggaate tun namni hanguma ibaadaa bakka isaan mijjooynetti taa'abee irratti laffa'ee irra kuutuu rabbi biratti ajrii guddaa qabaa bar. Kanaaf jijjiirama amantee kanaan nama kana itti wal yaaman malee islaaminaan irra wal garsanii irra wal amansiisan malee tan akkuma ta'anii walirraa daboollatanii ta'anii miti. Nagada duniyaa kan namni keessatti isti wali godhuu miti amantiin. Amantiin akka itti dalaydu wannummaan amantiin dhufteef ani takkittiin dhageechi geessuudhaan dhufte. Amma nuti kun yoo nama 50 taane shantamni kun odoo tokko tokko waatti himee wayyeeyse. Rabbi biratti oolaa yaadiyallahu bika khayrun laka min umurin na'amii jira bar. Waan sila akkaan duniyaa keessa feetu irra nam tokko ibaadan yaamuudhaatu irra sii caala jaabanna imaama sallallahu alaihi wasallam. Waan sila akkaan duniyaa keessa barbaaddu irra nam tokko. Wa haajatul insaan haajaan ilma namaa ila diin gara amantii kanaatti ashaddu min haajatihi ila xa'aami wa sharaab. Namni sila nyaataa dhugaatitti haajamuurra amantitti irra haajamutti irra jabduudhaan ni beeytanii sila. Amma immoo nuti amantitti haajamuurra nyaataa dhugaatitti irra haajamna. Yoo wahuma barcaa takka dhabne arra maaliin hin barcaa fudhaa yaada birooti. Yoo ammoo amantiin irrattee hoo bakki tun maaliif irrattee tana maaliif dhabne hoo? Taanuu ta masruufa mataa keenyaatu akkana bakka seenu dhabnaafi hanqina islaaminaa kanurraa hafe. Arkaana iimaanaatti diriirsuu dadhabne. Arkaana islaamaa iimaanaa ihsaanaatti diriirsuu dadhabne kana hoo hanqina kana akkuma fuula rabbii galuu teenyaanii haala shahaadaan hin diriiriniin haala sharxiin shahaadaa torban hin diriiriniin akkuma fuula rabbii galuu teenya ammoo waan kaanuu wanni katteeysanii kaan waa dalaydanii kaanis karoora meeqa baafattaniif qaawuma duniyaa kana cufuudhaafiimi kadiin kunoo maaliif cufamuu dideedha. Silaa namni kan cufutti haajamu nyaataa dhugaatii irraa kanaaf fardii jaabar. Nyaataa dhugaatii irraa nyaataa dhugaatii rabbi waan sii qaddare abadan numan dhabdu. Ittuma baata waan kana. Ammoo islaaminaan dirqama akkuma mana sitti hin dhuftu cal jetteetuma afaan qabattee taa'uun sitti hin dhuftu. Mana kee keessaa rafteetuma dalagaa teetii bobba'uun sitti hin dhuftu. Yeroo kennuuf si barbaachisti malee.